Gaafiif deebii Ustaaz Raayyaa keenya jaalatamaa fi kabajamaa wajjin godhuuf asitti argamnee jirra. Ustaaz Raayyaa wajji hanga gaafiif deebii keenya ilaa xumuratti nu faana tura. Ustaaz Raayyaa keenya jaalatamaa fi kabajamaa keenya, mee dubartoota musliimaatiif mee ergaa akkam qabdaa? Yaa obboleettii tiyyaa, dhagayyaa obboleessa, biyya duniyaa yeroo Akkasuma Ustaaz Raayyaa keenya jaalatamaa fi kabajamaa keenya, dargaggoota musliimaatiif ergaa akkam qabdaaf mee? Yaa dargaggoo, jalqabaa abbummaaf of qopheessuun, atis yaa ijoollee durbaa, sichaadha ta'uu teessu, osoo har'a yeroo qabdu beekumsa. Warra amantii teenya tuttuqu kanaaf ergaa akkam qabdamee? Akka gamanumaan akka ergaa kee kana gurra nuuf buuftu barbaanna. Jarri diinii keenya kana waliin barre, kottaa hireen duniyaatu sin hin dabarre, har'a namaan galuutu asirraan tarre, booda gaabbuufti egaa seentee qarre. Yaa jireenya nama Rabbii waliin barre, kanaan hin dabarre, biraa hongoftanii amanne, yaa Rabbi, rahmata keetiinii. Galatoomi, umrii nuu dheeradhu. Insha Allah hanga gaafii biraatiin wali gaafiif deebii biraatiin walitti dachaanutti, subscribe, like, share, comment gootanii na jajjabeessuun dagatinaa. Yaada